Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon. Ameen. Waaqayyo Abbaan keenya hunda keenya nu gargaaree, hunda keenya nu jajjabeessee, umurii keenya irratti guyyaa kana nuuf dabalee bakka qulqulluu kana kan nu fide Waaqayyoodha. Akka eeyyama isaatti sagalee isaa, jecha isaa isa jiraataa ta'e kana kan rakkatan gargaaruu kan danda'u, kan abdii kutatan abdii horachuu akka danda'aniif humna kan ta'u, akkasumas immoo namoota hedduudhaaf qabbana kennuu kan danda'u, jechi Waaqayyoo, sagaleen Waaqayyoo yeroo dubbatamu, yeroo barsiifamu, hundumti keessan tasgabbii guddaadhaan, obsaa fi amantaadhaan teessanii akka barattan Waaqayyo Gooftaan hunda keenya nu gargaaru. Arjummaan Waaqayyoo nuuf baay'atee dhiifamnii fi araarri isaa osoo nurraa addan bahin umurii keenya irratti guyyaa kana nuuf dabalee yeroo kanaan kan nu ga'e Waaqayyoodha. Akkuma beekamu Waaqayyoon addunyaa ija keenyaan ilaallu kana isa mul'atus isa hin mul'annes hundasaa bakka hin jirreerraa gara jirutti fidee kan uumedha. Addunyaan osoo hin uumamin, barri osoo hin lakkaawwamin, aduu fi addeessi osoo hin mul'atin, urjiin osoo hin lakkaawwamin, akkasumas biqiltoonnii fi beelladoonni biyya lafaa kanarra jiran hundumti isaanii gara jireenyatti osoo hin dhufin, sagaleen bakakkaa fi duumessaa osoo hin dhagahamin dura jiraataa kan ta'e, amalummaa isaatiin qulqulluu kan ta'e, guyyaa ja'affaa irratti bifaa fi fakkeenya isaatiin nama kan uume, nama erga uume booda immoo namootaan galateeffamaa kan jiraatu Waaqayyoon hunda keenya nu gargaaree yeroo kana eebbisee nuuf kenneera. Akka eeyyama isaatti manni kiristaanaa keenya Ortodoks Tawaahidoon walumaa galatti barsiisummaan ishee maal irratti kan hundaa'edha? Namni tokko ani amantaa Ortodoks Tawaahidoo duuka nan bu'a, Ortodoks Tawaahidootti nan amanaa, mana kiristaanaa kana keessatti miseensa ta'een guyyaa 48tti cuuphameen qaama mana kiristaanaa, qaama Kiristoos ta'ee jiraachaan jira jedhee akka dubbatu jalqaba maalitti amanuu qabaa kan jedhu walumaa galatti barsiisummaa mana kiristaanaa hubachuu beekuun barbaachisaadha. Akkuma hundi keessan beektan addunyaa kana irratti maqaa amantaatiin kan jiran 1000 olidha. Hundumti isaanii garuu dhugaa qabnaa, kitaaba qulqulluutti ni amannaa, barumsi keenya barumsa duuka bu'ootaati, amantaan keenya amantaa duuka bu'ootaati, barsiisni keenya barsiisummaa duuka bu'ootaati jedhanii yaa dubbatan malee garuu immoo keessa isaanii seentanii odoo ilaaltanii barsiisummaa isaanii kitaaba qulqulluudhaan madaaluudhaan osoo ilaaltanii walumaa galatti barsiisummaan isaanii barsiisummaa duuka bu'ootaa miti. Kanaaf guyyaa irraa barumsi duuka bu'ootaa maal fakkaata? Abbootiin keenya guyyaa 50ffaa irratti hafuura qulqulluudhaan guutamaniit jecha Waaqayyoo labsuudhaaf yeroo ka'an, erga guyyaa sanaatii kaasee manni kiristaanaa dhalatteet dhaloota mana kiristaanaa guyyaa sanarraa kaasnee ni lakkoofna waan ta'eef manni kiristaanaa guyyaa 50ffaa sanatti erga dhalattee booda duuka bu'oonni barumsa hedduu barsiisaniiru. Kanaaf manni kiristaanaa keenya Ortodoks Tawaahidoon barumsi ishee barumsa duuka bu'ootaati. Sirni ishee sirna duuka bu'ootaati. Sirni waaqeffannaa ishees sirna waaqeffannaa duuka bu'ootaati jennee ni barannaa ni amanna waan ta'eef
hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 42 irratti barumsa duuka bu'ootaa kan jedhu mata duree tokko kaasuudhaan ni baranna. Isa dhaggeeffannu kana, isa dubbisnu kana, akkasumas immoo isa barannu kana hubachuu akka dandeenyu Hafuurri Qulqulluun hunda keenya nu gargaaru። አሜን ጀዳ። በዚህ በሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 2 ቁጥር 42 ላይ በሐዋርያት ትምህርት የሚል ቃል ተጽፎ እናገኛለን። የኛ ቤተክርስቲያን የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ትምህርቷ የሐዋርያት ትምህርት፣ ሥርዓቷ የሐዋርያት ሥርዓት፣ ክህነቷም የሐዋርያት ክህነት ነው። አንዲት ቤተክርስቲያን የክርስቶስ ቤተክርስቲያን መሆኗ የሚታወቀው አንዲት ቤተክርስቲያን የክርስቶስ ትምህርት አላት፣ በክርስቶስ የተመሰረተች ቤተክርስቲያን ናት ተብሎ የሚነገረው ሐዋርያዊ ትምህርት፣ ሐዋርያዊ ሥርዓት አምልኮና ሐዋርያዊ ክህነት ሲኖራት ነው። ትምህርቷ ሐዋርያዊ ካልሆነ፣ ክህነቷ ሐዋርያዊ ካልሆነ፣ ሥርዓተ አምልኮዋ ሐዋርያዊ ካልሆነ የግለሰቦች እንጂ የክርስቶስ አይደለችም። ስለዚህ የኛ ቤተክርስቲያን ኦርቶዶክሳዊ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያናችን በሐዋርያት ትምህርት የተመሰረተች የሐዋርያትን ትምህርት የምትቀበል ስለሆነች ምንድነው የሐዋርያት ትምህርት? በተለይ ደግሞ በዚህ ዘመን ያለን ወጣቶች የቤተክርስቲያንን እውነተኛነት ለመረዳት የቤተክርስቲያናችንን ጤናማውን ዶግማውን ትምህርቱን አስተምህሮውን በሚገባ መረዳት እንድንችል ሁላችንም በሐዋርያት ትምህርት በሚል በዚህ ርዕስ እንማራለን። እግዚአብሔር ከሁላችን ጋር ይሁን። አሜን በሉ። በሩምሰ ዱከ ቡኦታ ከንጀዱዳ በሩምስ ኬኛ አኩመን ከሌሳ እረጫላ አፋን ኦሮሞቲን በርሲሴ አረስ እረጫለሳ አፋን ኦሮሞቲን በርሲሳ ማሊፊኒ ከሌሰስ ዱበዴራ ደንገደስ ዱበዴራ ሐረስ ሞረ ዴቤነን ዱበዳ አፋን አማሪፋቲን በርሊናን ከንበርሲሰን መጋቢ ሃይማኖት በርሲሳን ምትኳ በራጅሩ ኢሳን በልናን አማሪፋን ኑ በርሲሱ አናወጅኒን ሞ አፋን ኦሮሞቲን ኒበረና ገሩ ደርገጎን አስኬሰ ጅርተን ሁንዱምት ኬሰን ይረጫላን ኬሰን ኦሮሚፈን ኒዳጌሱ ጀዴ ዋናና መኑፍ ቀልቢ ኬሰን ሰሳበዳቲ አመንታ ኬሰን ቤኩዳፍ ዱጋ ዱበቹዳፍ ነምኒ ከመዩ ከራረት ሲነርጌ ሲን ፉዳቹን ቀቡ ዋይ አመንታ ኬኛ ቤኩ ቀብና ዶግማ መነ ክርስቲያና ኬኛ ቤኩ ቀብና ስርነ መነ ክርስቲያና ኬኛ ቤኩ ቀብና ሴና መነ ክርስቲያና ኬኛ ቤኩ ቀብና ከነ ቤኩዳፍ ሞ ለጴ ቁልቁሉዳን ሰገሌ ዋቀዮ ደገውን በርባቺሳዳ ጉረ ፎኒቲን ኦሶን ተይን ጉራ አፉራቲን ኢጀ ፎኒቲን ኦሶን ተይን ኢጀ አፉራቲን ለጴ ቁልቁሉዳን አመንታዳን ነምኒ በረቴ ኢቲን ፈየደሙ ደንዳ ቀልቢ ጅጅረቹ ደንዳ ጋቢ ገሉ ደንዳ ሞቱማ ዋቀዮ ዳሉኒ ደንዳ ሐረ መጋለ ሄዱ ኬሰናን ኖፍተኒ ኦዶ ይላልተኒ ደርገጎን ሄዱን አመንታ ኢሳኒ ዋንም ቤክኔፍ ጎዮመኒ ዴማጅሩ በሩምሰ ዱከ ቦታ ዋንም ቤክኔፍ ሴና መነ ክርስቲያና ዋንም ቤክኔፍ ስርነ መነ ክርስቲያና ዋንም ቤክኔፍ መቃዳን ኦርቶዶክስ ተዋሕዶት ነና መነ ጅዱ መሌ በርሲሱማን ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ማለከቴ ዱቢ ፈይናረት ኦርቶዶክሲ ማልጀቴ አከበርሲስቱ ዶግማንሼ ማለከፈካቱ ዱከ ቦኒ ጀልቀበራ ካሰኒ አመንታ ከና አከሚቲን በበሊሳ አከዱፈን ዱከ ቦኒ ጀልቀበረት አመንታን ኢሳኒ በርሲስኒ ኢሳኒ ማል አከፈካቱ ነሞኒ ሄዱን ከነዋንም ቤክኔፍ ቤኩምሰ ዳቡዳን ነሞታን ጎዮመኒት አመንታ ኢሳኒ ገዲሰኒት ባሃጅሩ ከናፍ ማቲ ዋቀዮ በሩምሰ ዱከ ቦታ ከንጀዱ hojii duuka boota boqonnaa 2 lakkoofsa 42 irratti jechi barraa'ee jiru kun barsiisummaa mana amantaa keenyaa gadi fageenyaan nu barsiisuu nutti ibsuu nuuf himuu kan danda'udha. mata duree kanaan ni barannaa. Waaqayyo gooftaan hunda keenya wajjin ni haa ta'u. Ameen jedha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos
nama ta'ee mul'ate fakkeenyaanis dubbiidhaanis hojiidhaanis mootummaa Waaqayyoo nu barsiiseet daandii isa dhugaa daandii jireenyaa nutti agarsiiseet guyyaa xumuraa irratti hunda keenyaaf beenyaa ta'uudhaaf hunda keenya nu fayyisuudhaaf qulqulluu dhiiga isaa dhangalaaseet qulqulluu foon isaa kuteet fannifamee beenyaa ta'ee harka seexanaa keessaa dukkana keessaa harka diina keessaa erga bilisa nu baasee booda guyyaa sadaffaa irratti boollanaaf banaa dhagaanarraa kaasaa boolla kana naasaaqaa osoon jedhiin aangoo fi humna isaatiin du'a injifatee erga ka'ee booda duuka bu'ootaaf mul'atee yeroo baay'ee isaaniif mul'atee isaan barsiisaa akka ture kitaabni qulqulluun ni dubbata. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota kana erga barsiisee booda guyyaa 40 isaaniif mul'ateet isaan wajjiniin jiraateet walakkaa isaaniitti argamee warra sodaatan akka hin sodaanne taasiseet warra shakkan amantaadhaan cimseet barumsa dhugaa kan ta'e barumsa jireenyaa kan ta'e isa mootummaa Waaqayyoo dhaalchisuu danda'u kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga barsiisee booda guyyaa 40 irratti gara samiitti ol ba'eet guyyaa 10 booda hafuura qulqulluu duuka bu'ootaaf ergee jedha. Hafuurri qulqulluun qaama Sillaasee keessaa qaama tokko kan ta'e abbaa fi ilma wajjiniin aangoodhaan walqixa kan ta'e addunyaan osoo hin uumamin barri osoo hin lakkaawwamin dura jiraataa kan ta'e hafuurri qulqulluun gara duuka bu'ootaa erga dhufee booda duuka bu'oonni hafuura qulqulluudhaan guutamaniit kan sodaatan kan shakkan kan baqatan kan abdii kutatan hundumti isaanii hafuura qulqulluudhaan jabaatanii wangeela mootummaa Waaqayyoo labsuutti ka'anii jedha. Hafuurri qulqulluu gara hunda keenyaa dhufu. Ameen jedha. Ameen jedha ka. Hafuurri qulqulluun gaafa gara keenya dhufu maatii Waaqayyoo kan sodaate kan shakke kan abdii kutate kan amantaa isaa hin beekne gaafa hafuura qulqulluudhaan guutamu amantaa isaa hubachuu danda'a. Kanaaf hafuurri qulqulluun gara duuka bu'ootaa erga dhufee booda kan akka qulqulluu Phexros dubartii tokko fuulduratti ani Kiristoosin beeku jedhee ganee kan ture baqatee kan ture sodaatee kan ture amma garuu hafuura qulqulluudhaan guutameet namoota kumaatamaan lakkaawwaman fuuldura dhaabbateetiin akkas jedhe Yesuus Kiristoos fayyisaa biyya lafaa qoricha addunyaa kan ta'e isin fannistanii turtanii Waaqayyoon garuu humnaa fi aangoo isaatiin du'aa ka'eera inni beenyaa keenya ta'eet inni qoricha keenya ta'eet inni fayyisaa keenya ta'eet du'aa ka'eera jedheet qooqa 71 ol haasa'uudhaan namoota hedduudhaaf wangeela lallabuu jalqabee jedha. Kennaan hafuurri qulqulluu inni jalqabaa qooqa duuka bu'ootaaf kenneera. Maaliif yoo jettan namni qooqa beekuun yoo barate malee hubachuu hin danda'u. Qooqa beekuun yoo dhagaye malee barachuu hin danda'u. Ergan baranne immoo akkamittiin amanuu danda'a. Kanaaf qooqni barbaachisaa waan ta'eef hafuurri qulqulluun jalqaba duuka bu'ootaaf qooqa kenneef. Isaan jiraattota warra Galiilaati. Kan dubbatan kan haasa'an qooqa tokko qofadha. Garuu Waaqayyoon hafuurri qulqulluun gara isaanii erga dhufee booda qooqa tokko haasa'aa kan turan isaaniif qooqa 71 dabaleet 72 ba'aniitiin uummata kumaatamaan lakkaawwaman fuulduratti barsiisuu jalqabanii jedha. Barsiisummaa kanaan cimaniit
barsiisummaa kanaan jabaataniiti. Namoonni isaan bukkee jiran, namoonni isaan wajjiniin turan, isaan kun eessaa fidanii? Warra Galiilaa, warra Israa'el akka ta'an ni beekna. Garuu tokkoon keenya qooqa keenyaan waa'ee Waaqayyoo barachaa jirra. Qooqa keenyaan waa'ee mootummaa Waaqayyoo dhaggeeffachaa jirra. Namoonni kun akkamittiin qooqa kana hunda haasa'uu danda'anii jedhaniit ajaa'ibsiifataniit. Isaan keessaa warri tokko immoo tarii farsoo guushii dhuganiiru. Kanaaf macha'aniiti qooqa kana hunda kan haasa'anii jedhanii yeroo duuka boota irratti qoosan, isaan keessaa qulqulluun Phexros ka'ee maal jedhee, yaa uummata Israa'el nu dhagahaa, akkuma isin amma dubbattan nuti machoofneefi miti. Amma ganaa sa'aatii 3dha. Namni ganama sa'aatii 3tti hin machaa'u. Garuu hafuura qulqulluudhaan guutamneet akkuma jalqaba raajicha Iyyu'eelitti dubbatame, raajiin sun dhuma isaa argateet amma immoo hafuura qulqulluudhaan guutamneerra jedheet lallaba tokkoon waa'ee Kiristoos erga barsiisee booda, Kiristoos Waaqa ta'uusaa, Kiristoos fayyisaa biyya lafaa ta'uusaa, Kiristoos jireenya bara baraa ta'uu isaa, akkasumas qulqulluu dhiiga isaa akka nuuf kenne, beenyaa keenya ta'ee gabrummaa keessaa akka bilisa nu baase, namni maqaa isaatti amane jireenya bara baraa akka argatu qulqulluun Phexros erga barsiisee booda namoonni achi turan, namoonni 3,000 ol kan ta'an lallaba Phexrosiin amananiit akkas jedhan, maal haa goonuu jedhan. Dhaggeeffachaa jirtu miti? Barumsa kee dhageenyeerraa, barumsa kee baranneerraa, maaltu nurraa eegama? Maal gochuu qabna? Nutti hima. Barumsa keessanitti amanneerraa, barumsa keessaniin qabbana arganneerraa, barumsa keessan simanneerraa, barumsa keessaniin gammanneerraa. Garuu maaltu nurraa eegama? Maal gochuu qabna? Maal haa goonuu jedhaniit gaaffii gaafatan. Nama meeqatu gaafata ammame? Yaa'iin kun erga xumuramee booda guyyaa 3 barattaniitu. Garuu dafinoodhaan booda immoo hin jirtani. Wiixataan booda namni hin argamu. Jireenyi keenya akkasiin yeroo baay'ee ni baranna, gaaffiin gaafannu. Anarraa maaltu eegamaa jedhaati gaafadha. Of gaafadhaa, maaltu narraa eegamaa? Sagalee Waaqayyoo baradheera. Daa'imummaa kootii kaasee barachaan jira. Garuu maal gochuun qaba? Maaltu narraa eegama jedhaati of gaafadhaa malee amantaa kana barmaatiin taasisina. Qulqulluun Phexros akkas jedhe, barumsa koo erga simattanii jedhe, sagalee Waaqayyoo erga barattanii, barumsa kana erga dhageessanii booda hundumti keessan akka fayyitaniif gaabbii galaa jedhe. Maal godha? Dubbadhaame maal godha jedhe? Gaabbii galaa. Gaabbii yoo galtan malee akkasumaan baddu jedhee Kiristoos dubbateera. Namni gaabbiin galle jireenya bara bara argachuu hin danda'u. Namni gaabbiin galle boqonnaa argachuu hin danda'u. Namni gaabbiin galle mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Kanaaf qulqulluun Phexros maal jedhe? Cubbuun keessan akka haqamuuf, akkasumas jireenya bara baraa akka argattaniif, maatii Waaqayyoo akka taataniif hundi keessan gaabbii galaa. Maqaa Gooftaa fi Fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin cuuphamaa deebi'aa. Sana booda cubbuun keessan isinirraa haqameet jireenya haaraa jiraachuu dandeessu jedhe. Erga kana dubbatee booda namoonni 3,000 lallaba tokkicha kanatti amananiit. Isuma daqiiqaa muraasa keessatti kan kenname lallaba qulqulluu Phexrositti amananiit. Namoonni 3,000 battalumatti cuuphamanii mana kiristaanaatti makamaniidha. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Meelil jedhaatii Waaqa galateeffadhaa. Barana lallaba 3,000 oltu jira. Namni tokko garuu amanuu dadhabeera. Maaliif isinitti fakkaata? Inni lallabu amantaadhaan hin lallabu. Inni baratus amantaadhaan hin baratu. Kanarraa kan ka'e inuma iyyina malee namni deebi'uu hin dandeenye.
inni tokko lallabeetu uummata ari'a, inni tokko immoo lallabeetu uummata deebisa. Kanarraa kan ka'e mana kiristaanaa keenya keessatti barsiisummaa ishee amantaadhaan waan hin barsiisneef, barsiisummaa ishee kasoominaan jaalalaan barsiisuu waan hin dandeenyeef addunyaa guutuu irratti inuma barsiisnaa, inuma leenjisnaa, inuma iyyinaa. Namni tokko garuu gaabbii galuu hin dandeenye. Maatii Waaqayyoo inni barsiisus inni baratus amantaadhaan baratee akka deebi'u Waaqayyo Gooftaan hunda keenya nu gargaaru. Ameen jedhaa. Namni sagalee Waaqayyoo yoo amantaadhaan barate malee gaabbii galuu hin danda'u. Namoonni sun amantaadhaan barataniiru. Namoonni sun amantaadhaan dhaga'aniiru. Garuu battalumatti immoo gaabbii galaniit mana kiristaanaa keessatti makamaniiru. Lallaba tokkoon nama 3,000 amansiise. Barumsa tokkoon nama 3,000 amansiise. Daqiiqaa muraasa dhaabbatee barsiisee namoota 3,000 immoo daqiiqaa sana keessatti amansiiseet gara mootummaa Waaqayyootti deebise. Nuti sa'aatii tokko ol iyyinaa, namni garuu deebi'uu hin dandeenye. Namni hubachuu hin dandeenye. Namni barachuu hin dandeenye. Kanarraa kan ka'e erga barsiisee booda gamtaadhaan yeroo jiraatan sirriitti hubadhaa. Manni kiristaanaa isheen jalqabaa namoonni 3,000 erga amananii booda, sagalee Waaqayyoo erga dhaga'anii booda, gaabbii galanii gara Waaqayyootti erga deebi'anii booda, isaan hundumti isaanii lafa isaanii gurguraniit, qabeenya isaanii fidaniit, qulqulluu Phexrositti kennaniit gamtaadhaan jireenya yeroo jalqaban waa 3 jiraachaa akka turan kitaabni qulqulluun ni dubbata. Inni jalqabaa jedha barumsa duuka bu'ootaatiin. Maaliini? Dubbadhaame maaliin? Barumsa eenyuutiin? Barumsa duuka bu'ootaatiin. Manni kiristaanaa isheen jalqabaa maaliin jiraachaa turte? Akkamittiin gamtaadhaan jiraachaa turanii kan jedhu yeroo ilaallu hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 41 jalqabaati dubbisaa. Akkas jedha barumsa duuka bu'ootaatiin. Akkasumas immoo buddeena cabsuudhaan yookaan fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos fudhachuudhaan, inni sadaffaan kadhannaadhaan jabaachuudhaan. Kiristaanni tokko, Ortodoksiin tokko isaan sadan kana hin qabu taanaan hin jiru jechaadha. Dhaggeeffachaa jirtu miti? Hin jiru. Nan jira. Ortodoksiitti nan amanaa. Ani amantaan koo amantaa ortodoksiidha yoo jedhe waa sadan kana dirqama qabaachuu qaba. Inni jalqabaa barumsa duuka bu'ootaa beekuu qaba. Barumsa duuka bu'ootaa hubachuu qaba. Inni lammaffaan fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos fudhachuu qaba. Inni sadaffaan kadhannaadhaan cimuu qaba. Barumsa duuka bu'ootaa yeroo jennu maal jechuu keenya? Duuka bu'oonni barumsa kana eessaa fidan? Kiristoos irraa baratan. Eenyurraa baratanii? Dubbadhaame eenyurraa baratan? Kiristoos irraa baratan. Waggaa 3 fi ji'a 3 bakka inni oolaniit, bakka inni bulaniit, jecha isaa dhagahaniit, raajii isaa arganiit, Kiristoos wajjiniin jiraatanii kan baratan. Barumsa duuka bu'ootaa kan jedhame inni jalqabaa icciitii Sillaaseedha. Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu jennee kan amannu. Kanaaf namni tokko icciitii Sillaaseetti hin amanu jechuun barumsa duuka bu'ootaatti hin amanu jechaadha. Abbaatti hin amanu yoo ta'e, Ilmatti hin amanu yoo ta'e, Hafuura Qulqulluutti hin amanu yoo ta'e, akkaataa kanaan icciitii Sillaasee yeroo jennu Waaqa tokkotti hin amanu yoo ta'e, inni kun barumsa duuka bu'ootaatti hin amanu jechuudha. Maaliif yoo jettan wangeela qulqulluu Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irratti gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos duuka bu'oota yeroo ajaju maal jedhee gara biyya lafaa deemaa, hanga handaara biyya lafaatti deemaa, maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluutiin cuuphaatii
duuka bu'oota koo taasisaa jedheera. Kanaaf namni tokko duuka bu'aa ta'uu kan danda'u, namni tokko kiristaana ta'uu kan danda'u, namni tokko mana kiristaanaatti miseensa ta'ee makamuu kan danda'u icciitii Sillaaseetti yoo amane qofadha. Icciitiin Sillaasee barumsa duuka bu'ootaati. Barumsa eenyuuti? Barumsa duuka bu'ootaa. Duuka bu'oonni Kiristoos irraa kan baratan. Inni lammaffaan icciitii nama ta'uuti. Icciitii nama ta'uu kan jennu qaama Sillaasee keessaa qaamni tokko jecha kan jedhame gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 jalqabaati dubbisaa akkas jedha. Jalqaba jecha ture, jechi waaqa bira ture, jechi waaqa ture, wanti hundinuu isumaan ta'e, isa malee kan ta'e, isa malee kan uumame tokkollee hin jiru, wanti hundinuu isumaan uumame jedheet Kiristoos waaqa akka ta'e, Kiristoos uumaa biyya lafaa akka ta'e, eenyummaa isaa, kabaja isaa, ulfina isaa qulqulluun Yohaannis erga barreessee booda lakkoofsa 14 irratti jechi foon ta'ee kennaadhaan guutameet nu keessa bulee jedhe. Kanaaf jecha kan jedhame gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos nama fayyisuudhaaf nama ta'ee akka mul'ate, gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos birmaduu nu baasuudhaaf, bilisummaa nuuf kennuudhaaf nama ta'ee akka mul'ate kan hin amanne barumsa duuka bu'ootatti hin amanuu jechaadha. Manni kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoon garuu eenyummaa Sillaasee bal'inaan erga barsiistee booda qaama Sillaasee keessaa qaamni tokko durbee qulqulleettii Maaramiirraa, foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu, dhiiga isheerraa dhiiga fudhateet nama ta'ee akka mul'ate ni barsiisti. Namni icciitii nama ta'uutti hin amanne kiristaana jedhamu. Kanaaf nuti isa lammaffaa kanatti ni amanna. Barumsi kun barumsa duuka bu'ootaa waan ta'eef. Inni sadaffaan icciitii cuuphaatti ni amanna. Icciitiin cuuphaa barumsa duuka bu'ootaati. Qulqulluun Phexros akkas jedhee maali haa goonuu jedhanii gaafatan. Barumsa kee baranneerraa, sagalee Waaqayyoos dhaggeeffanneerraa, amantaadhaan erga baratanii booda, amantiidhaan erga hubatanii booda barumsa kee baranneerraa maali haa goonuu, maaltu nurraa eegama jedhaniit yeroo gaafatan qulqulluun Phexros akkas jedhe cubbuun keessan akka haqamu, qulqullummaa akka argattan, akkasumas immoo maatii Waaqayyoo, ijoollee Waaqayyoo, saba Waaqayyoo akka taatan maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin cuuphamaa jedheera. Kanaaf namni tokko cuuphaadhaan malee jireenya bara baraa argachuu hin danda'u. Cuuphaadhaan malee lammaffaa dhalachuu hin danda'u. Cuuphaadhaan malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Kanarraa kan ka'e cuuphamaa jedhee kan barsiise gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosidha. Barumsa Kiristoos qabatanii addunyaa hundarra naanna'anii duuka bu'oonni immoo namni cuuphaadhaan lammaffaa dhalatee fayyuu akka danda'u barsiisaniiru. Kanaaf namni tokko cuuphaatti namanu jechuun barumsa duuka bu'ootatti namanu jechaadha. Nuti garuu barumsa duuka bu'ootatti ni amanna. Inni arfaffaan icciitii qurbaanaa jedhama. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 54 irratti akkas jedhe foon koo kan nyaate dhiiga koos kan dhuge jireenya bara baraa ni argata. Foon koo foon dhugaadha, dhiigni koos dhiiga dhugaadha. Foon koo kan nyaate dhiiga koos kan dhuge ani isa keessan jiraadha, inni immoo ana keessa jiraata jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 sirriitti dubbisaa. Fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos kan fudhate jireenya bara baraa ni argata jedhamee barreeffameera. Fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos argachuudhaaf immoo Ortodoksii ta'uun dirqama. Mana kiristaanaa kanatti makamuun dirqama maatii Waaqayyoo. Maaliif yoo jettan
sirna luubummaa kan qabdu ortodoksiidha. Barumsa duuka bootaa kan qabdu ortodoksiidha. Barumsa duuka bootaa guutummaan guutuutti kan amantu ortodoksiidha. Isaan kan walakkaasaa simatanii walakkaasaa gatu. Kan barbaadanitti amanuu kan hin barbaannetti immoo itti amanani. Nuti garuu barumsa duuka bootaa guutummaan guutuutti itti amanna. Guutummaan guutuutti. Kun hinaaf ta'a, kun hinaaf hin ta'u hin jennu. Hunduu barumsa duuka bootaati. Kitaaba qulqulluu irratti kan barreeffame hundasaa itti amanneet barsiisna nuti. Itti amannee barannas. Kanaaf fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos kan nyaate. Fooniif dhiiga Iyesuus Kiristoos kan fudhate jireenya bara baraa ni argata. Akkaataa kanaan malee fayyuun hin danda'amu. Kuni barumsa duuka bootaati. Inni xumuraa du'aa ka'umsatti ni amanna nuti. Namni erga du'ee booda tortoree biyyootti makamee achumaan hin hafu du'aa ni ka'a. Erga du'aa ka'ee booda immoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos addunyaa kana dabarsuudhaaf addunyaa kana irratti murteessuudhaaf lammaffaa deebi'ee yeroo dhufu hoolota kan jedhaman waan gaarii kan hojjetan isatti kan amanan karaa mirgaa akka dhaabu isa kan ganan immoo karaa bitaa akka dhaabu dubbateera. Kanaaf mirga Kiristoos dhaabbachuudhaaf du'aa gara jireenyatti ce'uudhaaf mootummaa Waaqayyoo ishee hin dabarre sana Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 irratti akkuma barreeffame iddoo nuuf qophaa'e sana argachuudhaaf mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf jalqaba du'aa ka'umsatti amanuun barbaachisaadha. Kanaaf ortodoksiin tokko kanaaf namni tokko amantaa keenyatti yeroo makamu namni tokko mana kiristaanatti yeroo makamu iciitii shanan kanatti dirqama amanuu qaba maatii Waaqayyoo. Kuni barumsa duuka bootaa waan ta'eef barumsa duuka bootaa osoo namaniin garuu ani kiristaana jechuun hin danda'amu. Jarri iciitii Sillaasee hin beekani. Iciitii nama ta'uu hin beekani. Cuuphaan fayyinaaf akka ta'e hin amanani. Fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos hin beekani itti amanani. Waa'ee du'aa ka'umsaa hubannoon qabani. Garuu nuti kiristaana jedhanii taasa'u. Nuti garuu akkas miti. Barumsa duuka bootaa kan jedhame Sillaasee irraa kaasnee hanga du'aa ka'umsaa hunda isaatti amanneet beeknee hubannee jireenya keessa jirra. Adeemsa keessa jirra mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf. Kanaaf duuka bu'oonni mana kiristaanaa ishee jalqabaa keessatti akkaataa kanaan jiraachaa turanidha. Sana booda fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos fudhachuudhaan gamtaadhaan ta'aniiti jireenya bara baraa argachuudhaaf foonii fi lubbuudhaan boqonnaa argachuudhaaf kanatti amananiit gamtaadhaan isa kana taasisaa jiranii. Inni sadaffaanii fi inni xumuraa manni kiristaanaa ishee jalqabaa duuka bu'oonni isaan jalqabaa maal taasisaa jiran yoo jettan warri jalqabaa kadhannaadhaan jabaachaa turan. Maaliin jabaachaa turani? Na deebisaame maaliin jabaachaa turan? Kadhannaadhaan. Nuti amma waa'ee kadhannaa barumsi nun barbaachisu baranneerra yeroo baay'ee garuu nama meeqatu kadhannaadhaan jiraata? Mee manni keessa maal fakkaata? Dargaggoonni amma asitti mul'atan sa'aatii kadhannaa qabdu. Kadhannaadhaaf yeroo keessan ni kennitu. Kadhannaadhaaf gara mana Waaqayyootti ni deddeebitu. Waa'ee kadhannaa fi sirna kadhannaa sirriitti gadi fageenyaan beekuun barbaachisaadha maatii Waaqayyoo. Kadhannaadhaan malee qormaata injifachuun hin danda'amu. Kadhannaadhaan malee jiraachuun hin danda'amu. Maal isinitti fakkaate? Namni tokko kadhannaadhaan malee nan jiraadha yoo jedhe Waaqni nan gargaariin anuu jiraachuu nan danda'a jechuu isaati. Akkaataa kanaan jiraachuu hin danda'ama. Gargaarsa Waaqaatiin malee, arjummaa Waaqaatiin malee, araarsa Waaqaatiin malee jiraachuun hin danda'amu. Araarsa Waaqayyoo argachuudhaaf, arjummaa Waaqayyoo argachuudhaaf, dhiifama Waaqayyoo argachuudhaaf, eebba Waaqayyoo argachuudhaaf dirqama ganamaa fi galgala kadhannaadhaan jiraachuu qabna. Nuti yeroo kadhannaa hin qabnu, nuti laphee kadhannaas hin qabnu, nuti sa'aatii kadhannaadhaaf kenninu hin qabnu. Akkuma galleen rafnaa ganamas kaanee gara hojiitti deemnaa
galgala deebinee ciisna akkaataa kanaan immoo horii nuun jiraatam namummaan keenya horiidhaa ol kan ta'e waaqa wajjin haasa'uu waan dandeenyuufi na dhaggeeffachaa jirtu miti kadhannaa jechuun waaqayyo wajjiniin haasa'uu waaqayyo wajjiniin dubbachuu jechuudha. Kanaaf icciitiiwwan shanan kanatti amaneet lammaffaa dhalatee kiristaana ta'ee mana Kiristoos keessatti kan jiraatu hundi isaa dirqama yeroo hunda kadhannaadhaan jabaachuu qaba። ስለዚህ በሐዋርያት ትምህርት ያልናቸው የሐዋርያት ትምህርት የምንለው ከምስጢረ ሥላሴ እስከ ምስጢረ ትንሣኤ ሙታን ያሉት እነዚህ አምስቱ አዕማደ ምስጢራት የሐዋርያት ትምህርት ናቸው። ሐዋርያት ከክርስቶስ ተምረው ያስተማሩ ናቸው። ስለዚህ አንድ ሰው በሥላሴ ካላመነ በስጋዌ ካላመነ በጥምቀት ካላመነ በቅዱስ ቁርባን ካላመነ በትንሣኤ ሙታን ካላመነ ክርስቲያን አይደለም፣ የሐዋርያትን ትምህርት አይቀበልም ማለት ነው። ስለዚህ የመጀመሪያዎቹ ክርስቲያኖች በእነዚህ በአምስቱ አዕማደ ምስጢራት ትምህርት የበረቱ ነበሩ፣ የሚኖሩትም በዚህ ትምህርት ነበረ። ለዚህ ነው ቤተክርስቲያናችን አንድ ሰው ወደ ኦርቶዶክሳዊ ተዋህዶ ሲመጣ የሚማረው እነዚህን አምስቱን አዕማደ ምስጢራት ነው። እነዚህን የተማረ እነዚህን ጠንቅቆ የተረዳ በኦርቶዶክሳዊ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን ውስጥ ያለ ሰው ደግሞ እንደገና ሁሉ ጊዜ በቅዱስ ቁርባን ንስሐ በመግባት ራሱን በማዘጋጀት እንደ ሐዋርያት የክርስቶስን ቅዱስ ሥጋና ክቡር ደም በመቀበል መኖር አለበት። ከዚያ ደግሞ በጸሎት መትጋት አለበት። እኛ አሁን እምነቱም አለን ትምህርቱም አለን፣ ጥቂት እየጎደለን ያለውና ብዙዎቻችን ጋር እንደ ስንፍና የሚታየው የጸሎት ህይወት ነው። ብዙዎቻችን የጸሎት ህይወት የለንም። ብዙዎቻችን አንጸልይም። ያለ ጸሎት ደግሞ ይህንን አሁን የምናየውን መከራ መሻገር አንችልም። ያለ ጸሎት የእግዚአብሔርን መንግስት መውረስ አይቻልም። በጸሎት መበርታት ያስፈልጋል። ለዚህ ነው ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 7 ቁጥር 7 ላይ ለምኑ ይሰጣችሁማል፣ ፈልጉ ታገኙማላችሁ፣ መዝጊያንም አንኳኩ ይከፈትላችሁማል አለ። ለምኑ፣ ሰላምን ለምኑ ይሰጣችኋል፣ ፍቅርን ለምኑ ይሰጣችኋል። ልክ እንደ መጀመሪያይቱ ቤተክርስቲያን እንደ ቅዱሳን ሐዋርያት አባቶቻችን በአንድ ልብ ሆነው ቤተክርስቲያን እንዲመሩ ስለ ህብረታችን ስለ አንድነታችን ለምኑ ይሰጣችኋል። ፈልጉ፣ ይሄንን የፈለገ ሰው ያገኛል። በጸሎት እግዚአብሔርን በር ያንኳኳ፣ በጸሎት በእግዚአብሔር ፊት የቆመ ይህንን ይቀበላል። ስለዚህ በሐዋርያት ትምህርት ደግሞ በቅዱስ ቁርባን ህይወት መንፈሳዊ ህይወታችንን አሳድገን ይህንን ደግሞ በጸሎት እያጠነከርነው በጸሎት መከራውን ፈተናውን እየተሻገርን በመጨረሻ የእግዚአብሔርን መንግስት እንድንወርስ እግዚአብሔር ሁላችንንም ይርዳን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ይቆየን።